Ayyaa wallaahi kabajte. Hin deemin irraa. Wallaahi siimee. Daftaratti hin galakkisan. Gadhiisi deem cabsi. Maal siin ga'e namaan achitti dalagattamu namatti dalagattamu. Amma namatti hin dalagadda ganaa kanarraa eegale. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Akkuma agartan har'aan tana biraankii ajaa'ibaa takka isiniif qabadhee dhufeetiin jira. Biraankiin tun maal yoo kan jettan taate safaayira biraankii dalaguufadha. Ammaan tanaan itti dawwalee. Ammaan tanaan itti dawwalee. Laaqana kottuu laaqana koo nyaadhu hin jeen dalagaa takka jira. Laaqana koo laaqana dhufee nyaachuu deema jechuudha. Ammaan hin dalagu deema. Biraankii ajaa'ibaatiin dalagu deema. Kun akkuma agartan kavara inni siimuu yookaan immoo silkiidhaatti biteedha kuni kavara sanii. Kavara ani kavaraa firaa jijjiireetiin jira bareedaa jechuudha siin agarsiisa. Tuni immoo silkiitti jedha duraaniiti. No, akkuma agartan hin garsiisu jechuudha. Kavara kanatti kavara kana kaayatiin akkanatti akkuma agartan bakka gubbaa ija gubbaa tana akka mul'anne dhokeessee hin ja'an jechuudha. Silkii akkanaa maaliif naa bittaa? Silkii akkanaa maaliif naa bittaa? iPhone 17 Pro Max akka beeku ban qabdu maaliif tana naa bittaa? Amma jaha guutuun an YouTuber si wajjin dalagu jira. Gaafa subscribe 100,000s naaf hin binne maaliifi takkanaa naa bittaa jeetiin aarii lolaa jechuudha. Hiriyoonni kiyya maaliif takkanaa si bitanii guddoo si hin bitu? Maaliif takkanaa si bitaa? Maaliif takkanaa irraa fudhattaa? Naan ja'anii na gorsanii jedhan safuwaawwanni addunyaa kanarraa waan jibbuu jechuudha. Abaluu akkas godhatee bar anis naa godhi. Jaartiin abaluu waan akkasii qabdii bar anis waan akkanaa naa biti. Abaluu maarree bitattee bar anis bitachuun fadha. Addunyaa kanarraa waan akkasii jibba wallaahi laazimu. Yoo ammoo lafaa kaatee safuwaan waan akkanaatiin fadhaa naa biti. Akkanaatiin fadhaa safuwaan waan akkanaa naa biti yoo ta'e waan san siif godhe yoo qabaate. Garuu immoo abaluu godhate yoo sirraa dhaga'ee umrii kee guutuu siif hin godhu jechuudha. So saniif akkasii ani tanaaniin isa garaa gubaa jechuudha irraan tana. Afaan achuwa piraankii kaameeraa dhokeeffadhee walitti eegna. Baay'ee. Kaameeraan dhokeeffachuu deema. Bakki kun gaa piraankii namarratti dalaguudhaaf manni kun ni mijaawa. Akka itti mijaa'u ifirraa dhiisa. So saniif akkuma asiin akkuma agartan fadhii duuba sitaaraa jira. Kunola goda guddaa tokko qabdi asiin jechuudha. As jalaa as baasee jechuudha. Waan kanarra kaa'ee as duuba dhokeessa. Akkuma agartan achi duuba wanta kaa'ee siimuu ijeesii bichaan bakka san jalaan as baasa. Siimuu ijeesii bichaan bakka san jalaan as baasa. Nafaana duraan itti jaa. Bye bye. Agartuusaa? Meeshaa kan qopheessine bittaan qopheessitiin. Waan jira hunda qopheessitiin biraa duratti. Kan dhufee. Hunda. Waan bilbilaa keessa deemsa amma. Nama geessu faana. Telefoona isaa 17 akka beeku kan qabdu. 17 Pro Max akka beeku kan qabdu. Eessa akka beeku? Eessa akka beeku? 17 Pro Max akka beeku kan qabdu. iPhone moo? Eega. Maal qaba maal? Nu 17 akka beeku quba qabdu. Meeshaa qopheessan akkasii gabbaa sibiin bittaadhaan. Ayyaa. 8 fi 3 keessa 11. Eessa 11 dhufa 13 kalee kafalee beeksisanii si hojii hin gaafadhaa qoisan. Wayii dubbadhee silkii haasu. Silkii dalagaatti baraadde silkii Afrikaa maal? Duba 17 Pro Max akka beeku kan qabdu. Qubaan qabaa kee maali? Quba maa kana naa bittiree 17 Pro Max naan bittu maa na wajjin laffaate na wajjin laffaate maa ama jaaguutu an silkii fedhee beeka maa kana naa bitta. Yoo naa bitu taate 17 Pro Max naan bittu hiriyoonni kiyya hundinuu maaliif akkanaa sii bitu osoo 17 Pro Max hin bahee jiru. Waan 17 gaaraa siif hin bita garuu ammoo waan hin jee kanaaf dalagaaf sii bareeda jeetii kana sii bite maali? Ayyaa amma hiriyoonni kiyya hundinuu 17 bitatanii jira. Maaliif 17 siin bitinii naan jedhan kana maal sii bitaa Samsungii? Ayyaa dubbii si gaammanti nama isa. Siifii mu jiraami faashinni Samsungii Anna beekta saayigaa fi maali maalitti hin dalagadhu amala kanaa. Ani ittiin Gaafa duraa dalagadha. kanaan fedhe osoo naan jettee duraatte siif hin bitate. Maaltiin beeka akkamitti jirti dubaati maaltiin beeka maal nan gaafatin? Surprise nama gaafatanii jira. Dubooree maaliif kana naa bittare osoo 17 Pro Max sanuu orangeiin bareedaan sana soo bahee jiru kana maa naa bitte namni akkana bakka qabu jiran viidiyoo irratti uummanni. Maal siin ga'e namaa natti dalagattamu namatti dalagatta. Amma namattiin dalagadda ganaa kanarraa eegalee. Waan namatti dalagatan takkuma. Ayaa namattiin dalagadda amma namattiin dalagadda. Bakka ani hin godhu kanallee deem darbi yoo fedhe. Nin darbaa beeka osoo ani agartuu lafa galaksee Deem cabsa. cabsi amma. Nin cabsa. Wallahi nin cabsa. Wallahi cabsi na agarsiisa. Ayaa maa naan biti 17 Pro Max. Maali? Hiriyoonni keenya hundinuu maasan siin bitin Deem naan jaa. deemsi jijjiiradhu haa hanqa qabdu irra hidhaatu yoo fedhe. Eessaan fide irratti ni daadhamaa turan sannaa bitta. Ma. Ayyaa nu na Ayi maa naa bitta naan jaam gaafa 100,000 seente san illee surprise siin goone naan jaam gaafa 100,000 seente illee waan takka siin binne naan jaam amman tana maa kana naa bitta ree. Siinjaanii an namatti hin dalagu. An namatti hin Waan dalagu. feete na gaafadhu. Waan nama akkas taanaan ga'aan lilmee takkana kaa'udha. Yoo geelonni hiddaa bitatan daabaan bitatan yoo siimuu jijjiiratan siimuu jijjiiratan yoo silkii jijjiiratan silkii jijjiiratan yoo kophee bitatan kophee bitatan ganaan isaanitti dalagachuu deemaa isaanitti dalagatan amma kana narraa jijjiiratan. Amma dubbiin danda'u. Isheen as deebi'e dalagaa irraa akkas deemee hojjaa sonaa. Kana narraa jijjiirii ammaan tanaani amma dalagaa irraa ni as deebiteen amma yeroon qabdu. Harkaan akkana naan ittiin agarsiisaa narraa jijjiiru fuudhi deemee. Risiitni ni jira. Fuudhiiti bittaan irraa bite bootaa si garsiisa. Taaksii qabadhu dhaqiiti. Naa jijjiiraatii waan feetetti jijjiiradhu maallaqa waan rasiitaa. Haatummaan keessa jijjiiran maaliif hin jijjiira? Hai waan isaan jaan godhuun qabdu ati waan isaan naan jaan Taate qawwee na jijjiirsiisa hortu hin godhu bakka. waan hiriyoonni kiyya naan jaan naan jijjiirtu Jinnii moo jettee godhu. naan jijjiirre eeyyaan naan jijjiirre. Bakka dhiisi bakka amma dubbiin fedhe. Soffaan dubbiin fedharraan kanaan jennu. Bakka dubbiin fedhe. Anaaf fara dubbii maa kana naa bitta osoo 17 Pro Max hin ba'ee jiru. Maa kana naa bitta. Kana maa naa bitta. Narraa jijjiiru. Amma jaan guutuu silkii hin bitanne ani. Akkami kana gad deebitee kana naa bitta. Nama jaarsa bitannee maaliin deemte? Ta duraan qabuun hin deemu jiru. Sanis doosumaan binne. Bakka amma narraa jijjiirree tana narraa jijjiirre. Waan amma jaa guutuu walirra deemnaa kanaa biti taan 17. 10 guuttadhu amma 10tti si bita akkas. Amma 10 maa naa bitta ani maali? Amma jaa'uu deeme ani amma 10 maali amma? Amma tana fuudhee akka lafa galakkisa wallaa. Lafa galakkisee si garsiisa irraan ta'a. Narraa hin jirtu moo narraa hin jirtu akka hiriyoonni biyya qabanii. Kalee guutuu na gorsaa oolan hin taane. Ati ariifaa ta'e hiriyoonni garsanii na gorsaa jiran jettee bittee mali. Mee warruma si gorsu san dhufanii naa gorsan talagaan bitin jedhanii. Ayyaa isiin janni jannaan jaan isa dura dhaabbannee maaliif akkanaa bittaa jannaan jaan ati dura jahi naan jaan yoo si dide nutti deebii naan jaan. Ani hiriyootatti hin dalagan. Anaatti dalaga. Anaatti dalaga. Ayyaa narraa eegalachuun dalaga. Inni sugaa narraa hijjiru fuudhi 17 naa bitiin siin jee. Hai ajaa'iba qabaa. Hai hoo. Akkamitti akkanaa naa bittan akkanaa sanuu. Nyaanni nyaanni. Akkam nyaati jirta reelli kinnaafi jirta si harkutti hin jiru. Narraa hijjirta moo narraa hin jijjiirtu? Narraa hijjiir lafa kanatti hin gallakkisa malee. Gadhiisi koo kun amma ija xiyya duratti. Amman gallakkisee si agarsiisa. Gadhiisi. Osoo narraa hin jijjiirre mana kanarraa barbaadee dagangaan deemtu narraa hijjiir. Ajaa'iba qabaa kunneen. Waan jaba nama quufte wallaahi kanaa harkatti wallaahi billahi. Ee bagaan quufee quufee waan is. Narraa hijjiir. Hello. Oh. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya akkuma agartan gubbara dhaabbadheetiin iyyuu jira lolu jira silkiin taatu adda dhaabbachuu didde. Silkii khafra goote irra guutuu subhaanallah ilaazim. Asitti dawwalanii dhaamsa achitti dawwalanii dhaamsa. Biraankii akkuma ani dalaguu na wallaalchisan wallaahi na jalaa bachiisan waa'ee nan yaadee dhufe hunda isaa ta'a. Deemin narraa hijjiir. Ayya wallaahi kabaja. Hin deemin narraa Wallaahi hijjiir. siimi. Lafa kanatti hin gallakkisa. Gadhiisi deem cabsi yoo. Narraa hijjiir. Narraa hijjiir. Sodaachisa. Sodaachisu narraa hijjiru. Maaf sodaachisu narraa hijjiru. Waan hiriyoonni kiyya qaban naa godhu. Ni quufte wallaahi ol Narraa hijjiri. Okay, xarabaan addaan si dhufe. Wallaahi maal taraf. Wallaahi. Hin deemaami. Isaan biratti hin galu. Narraa hijjiru. Okay, xarabaan addaan si dhufe. Narraa hijjiri. Haadha lafatti hin bash godhaa shaayii ta'a. Waan nurraa deemu kaasa bashee. Narraa hijjiru. Jijjiiru wallaahi. Narraa hijjiru. Mee nagarsiisi cabsi. Waan min cabsaa gaddaa. Narraa hijjiru. Narraa hijjiri lafa kana gallakkisee si agarsiisa. Hayi narraa hijjiru. Narraa hijjiri dura. Narraa hijjiru. Achi cabsee si agarsiisa yookaan. Narraa hijjiru zafaan. لا إله إلا الله محمد أنت نبي اسمع ربي خزودات Hayi narraa ما hijjiru. يسمع من كان Narraa يجي hijjiru. Hijjiru. Lafa kana gallakkisee si agarsiisu. والله تبسي وفي أنا نجيني ما Wallaahi maallaqa keetiin qisaas taatee sodaatu jira gaddaa. Narraa hijjiru. والله قد Kana yoo cabsee 17 Pro Max naa هاي hijjiru. سبنتيني بدي Narraa hijjiru. سميرة مالين أقرب Hayi narraa hijjiru. نجي Narraa hijjiru. نجي Jijjiru. Cabsitti deebisii fuudhi. ولا تنامين Egaa mataa himaa tana kan dalagaa ni jiran wallahi. Biraanki. Ayyan saana irraa Akka biraanki sirra dalagee gahu biraanki. Amma saana irraa fixanii dhiisii deemnee biraan itti deebina. Suutatti itti deebina amma. Laa ilaaha illallah. Kawwatitti wallahi daansi biraankii irra dalagaa. Inni shiidaa. Nini. Rifattee dhufte antiin laal. Anti rifattee fiigaa dhufte. Ogguun cabse maaltu si dhagahame safaan? Safaan maa dubbadhu. Safaan. Viidiyoo dura fiigaa qote. Fi kabajamtoota kiyyaa. Anaa piraankii godhuu wallaale moo? Musaffaan piraankii naa ta'uu jete. Ni na aarsa jee waa hunda jee na dide. Wallahi laazim akkatti aaraa naftu jira. Waamaan hin jeeyin hin qabne ni aarsa jee na dide ammaan tana fiigaa kuta kunoo. Salaatee jira piraankii hordoftoota kiyyaa.